Buna akkati danfisan beektu mee akkamitti buna danfisuu akkamitti nu gaafatta? Buna akkamitti danfisuu buna nuti kan beektu sisima. Ushugulu hattoon sisima. Asitti bishaan irra kaawwattee miti ree? Lamanna bira moqorqoraatti danfisamoo jabanaatti danfisamu? Amma moqorqoraa keessaa bishaan osoo yoo jabanaatti naqatta. Odaffee gacha kaawunu. Jabanaatti naqatta kaa achirraan kaastee bunatti naqatta. Asitti. Bishaan irratti naqattee. Asitti. Gurraatti maal gurraachoftee? Ati beektu inni maal akka ta'e? Jechuun gurraacha'ee miti. Kinoo mee Itoophiyaa deeman kanaaf aduu inni irraanfatu waan ta'eef hojii Itoophiyaa. Rakabooti immoo faashiniidha kaa inni fame rakabootiin kun amma beektaa oduu chaarjariitti sakkaate. Wanni hundi sibiila ta'ee dhufe beektaa? Wanni hundi sibiila. Kuni sibiila. Kuni galii maa ta'e? Jabanaan? Jabanaan ka uumaa dur jiru maal goota ree galiita. Yoo barbaadde immoo moqorqoraa kanatti illee danfifachuu hin dandeessa. Garuu bunni yoo danfe jabanaadhaan bareeda waan ta'eef. Akka aadaa Oromooti. Kuni maaliif? Kunni immoo kuni kan hixaan irratti aalfattu. Kuwwan immoo bareedinaaf achi kaawwamu. Itoophiyaa madhoomsee? Itoophiyaatti san qabu. Sirriitti. Namni maa araba laaleetu baqa Itoophiyaa teenya biyya iyyeetti maal jedha qoy garuu. Maa biyya iyyeetti jedha. Seetu. Itoophiyaa maa jedhaani? Iyyeetti jedhu kun uffata. Itoophiyaadhaani. Itoophiyaadhaani. Itoophiyaan iyyummaa hin qabdu jedhi namatu itti fayyadamu wallaale malee. Egaa shamarka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa irratti nuuf baay'atu. Anis obboleettiin keessan fayyaa nagaa irraa hafaan qaba. Har'a buna danfistuun ta'e erga biyya arabaati galee baay'ee buna danfistuun taane akkuma argitan kana jechuudha. Kasee amma namoonni ijoollee hedduun ni yaadatu biyya keenyatti haala kanaan jechuudha. Baay'ee das nama jedha baay'ee namatti tola fataa jennee Oromiyaa keessatti gisbii keenya keessa teenye buna danfisaa jirra. Jaaladha. Buna danfisuu wallaalee osoo hin taane ijoollee tokko achi hojjetanii yoo dhufan kuni maa akkas ta'e jedhu kana fakkaata mana kana laayikii jabeessa isin jenna manni kun haarawaadha nu jajjabeessadha turtii gaarii isin haa ta'u. Ani kanas gaafa dhukoo gaafii turraa qabaayyuu. Ati biyya arabaatitti argitee ati buna alatti nu danfisuu dhufte reer. Ani garuu yoo gizee asitti Itoophiyaa keessatti kanan beeku bunni gizee alatti danfifamu guyyaa idaarii. Deebisi tokko immoo gimboo lidataa jedhanii gizee san danfisu. Malee hin danfisu. Ala ta'anii ala qilleensa filatamaa qilleensa addisii argachaati. Amma keenya gizee hunda mana teenyaa miti mana keessatti yoo maskootiin banameen alatti yookaan immoo bishaa jedhamsan jechuudha. Inni yoo baname qilleensi tokko seena malee qilleensa kaarboonii saayidii ala baasanii oksijiinii ol seensifatu jechuudha. Kanaafuu qilleensa filatamaa argachuuf malee akkasiif miti jechuudha. Arabdoonni illee waa biraa qabaattu osoo hin taane qilleensa filatamaa gaafa argatan ala ta'anii bakka fataa jechuu barbaadu yeroo hundumaa. Ishii karraa baranne guddaa galatoomsiin jenna. Isinis galatooma. Warroonni immoo yuutuubii keenya jiraatan hunduyyuu sabiraayi. Nu guddachuu barbaanne araba hojjennee galle. Laayikii fi sheerii koomentii nu kennaa isiniin jenna. Guddaa galatoomaa isiniin jenna. Galatooma arabatti deebi'uun barbaannu asitti hojjennee jiraanna waan ta'eef nu jajjabeessa warroonni galuu barbaadan jabaatanii akka hojjettan akkasumas immoo barumsa fudhattanii akka jirtan sin taasifna isiniin jenna turtii gaarii.